barri ni dhufa mootiinis ni mooya ni kufa barri tokko deeksee tokko qananiisa fedhu dhugaa dhoksee sobaan haguuggisa idaa kana argee akkas jedha oromooni baraan barruu horanii barri nama miidhus baraan hin lolan raajii dubbii baraa dhakaan barri miidhee buqqe dha'ee cabsaa adurree barri qabee hantuutat adamsa leencas barri qabee ilkaansaa dhumataa leenca ilkaan hin qabne waraabuuf jeedallis hunduusa tuffata adamsuu dadhabee leenca ciisee gaddu hardiidaaf gafarsis cinaachasaa jala afata isaa dheedu raajii dubbii baraa buubaa dhaabbii didee dur lugaa makutu gaafa barri miidhee bakkanni kufetti saroonni raddutu yaa gaarummaa baraa wayi hammeenya isaa mootii bara geree hayyoottan kaleessaa gurraacha afrikaa hidda ilmaan kuushii hayyuu gadaa uume hundee diimokiraasii saba uumaan buluu isa safuu beeku kan wallaalaa ormas daandii itti akeeku barri baraan lufee saba mootii sanatti barri hamaan dhufee abbaan biyyaaf biyyee harka diinaa kufe sabni uumaan buluu kan nagaa jaalatu kan lolee booji'ee jaalalaan mo'atu akkas jedha kunoo uumaa yoo kadhatu waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa leemmoo rooba taliilaa sitti himatu malee sitti hin himanii kan nagaan nu oolchite nagaan nu bulche nagaan nu bobbaasii nagaan nu galche jedhee hunda dursee nagaa kadhata bu'aa nagaa beekaaf hunda caalchifata tika nagaan galee aannan isaa mi'aawa yoo nageenyi hin jirre dammis ni hadhaawa akka nagaan bullu ollaa nagaan bulchi maatiif waatii isaa nagaan baasii galchi yoo ciisus yoo ka'us kanuma kadhata ofii isaarra darbee ollaafis dhiphata manguddoo dardaraan malkatti bayanii uumaa kadhatanii takkaan hongayan malka bayee kan irreessaa irreen qabu sitti deessaa situ irreena jabeessa jedhaa dura deemti uumaa yoo faarfattu gaafa malkaa buutee galata galfattu saba akkanaan bulee akkanaan jiraate nagaasaa booressuuf diinni karoorfatee abbootii amantaa gaadduu godhee laate jaris deemtee dhattee macaafa qulqulluu harkatti qabattee gooftaa kiristoosiin wal baradhaa jedhaa biyya keessa deemaa biyya abuuruu kaate sabni nagaan bulu shira isaan deemaniin kana quban qabu osoo dursee beekee qeessotaaf daaqoonii sanaa bunan dhaabu uummanni hin beekanne jarri kaayyoo lama qabdee manaa baate kan lamuu dhoksitee tokkoon ifa yaate garuu kaayyoon duraa qabeenya oromoo saamanii saamsisu kaayyoon inni lamuu aadaa fi amantaa ofii babal'isu akka kanaan kunoo siyaasaaf amantaa walitti naqanii uummata nagayaa saamanii saamsisuuf yaa'anii dhaqan silaa rakkoon qabu karaa nagayaatiin amantaa bal'isuun ergama sirriiti garuu maqaa amantaatiin dhiiga lolaasanii saamanii saamsisuun ergama jinniiti jinnii ta'ee sirrii kun bulgichan dhibu oromoo wareeree biyya isaa to'achuuf waan hin taane hin qabu hawwii gita bittaa warra salamoonii galmaan gayuuf jecha albuuda biyyattii duguugee haxaa'ee awurooppaatti ergaa meeshaa ittiin galcha warri awurooppaas biyyinni wareeruuf gargaarsa gaafatu biyya qananiitu albuudaan guuttamte ta'uu yoo hubatu abshiir nusiif jirraa tumti jabaadhu jedhaa duuba kaatu abshiiri jaraatiin namichi jabaate oromoo wareeruuf itti fuulleffate bara 1868 wallorraa eegalee bara 1872tti himaanotti taree tuulamattis duulee arsiidhaanis lolee leeqaa naqamtee caboo fi guraagee gumaa fi ituunis hanga asabootitti uummata nagaa waraanaan daran uummannis hin laalle harka isaa marate meeshaa ammayyaawaa hidhachuu baatullee uumamanaa qabuun diina of qopheesse fuuldura dhaabbate dubbii tanaaf ragaan calanqoo faanole ilmaan arfan qalloof ilmaan sikkoo mandoo warra waggaa ja'a duubaddee didee gabroonfataan lole harkan kennu jedhee lubbuun kumaatamaan du'ee qabrii gale bara 1886 fulbaana jaatti ilmaan sikkoo mandoo 12,000 diinni galaafate osoo ooleen bulin bara 1887tti lola arfan qalloo irratti hirmaatan lubbuun kumaatamaa duutee calii baate barri oolee bulus seenaan hin dagatu warri dhoksuuf deema dubbiin hin dhokatuus hin qabu hunduu beekuu qaba dinqa seenaa seenee dubbisee hubatee yoo addaan hin baasin dhugaadhaaf soba dhaloota boruutiif seenaan qeeqamuudhaaf of qopheessuu qaba kan na ajaa'ibe warri har'a jiran ilmaan abbaa bulguu akkuma abboota arrabni isaanii hadhas dhugaan obbu impaayera Itoophiyaa jaalalaan tokkoomsine jedhaa seenaa sobaa addunyaaf labsiti warri hafte immoo suuraa maxxanfattee jagnummaa bulgichaaf waarroo afarsiti erga waan jagnummaa dubbachuun hin oolle
warri bulguu faarsu jagnoota aduwaa gabayyoo gurmuutiif baalcha abbaa saafoo goota gaaf turkootaa baqqalaa wayyaatiif gabra maariyaam gaariifa akkamitti tollaan gaafa jagni isaanii maaloo qomoowwan koo diinni nuti hin beekne biyya keenya seenee dhufee qubateera bakka jirtan hundaa ka'aanu dirmadhaa wal faanaa hiriira jedhee lallabate oromoon dur diinaa gaafas qomoo taatee maaloo qomoowwan koo jedhee itti iyyate raajii ture dubbiin diinni inni hin beekne kan biyya qubate warra gaafa duraa oromoodhaan cabsuuf meeshaa irraa galfate qomoon booda riiree waraanaaf gugate diina gaafa duraa meeshaa awurooppaatiin kun qe'ee buqqa'ee kun qabri dhumate warra miniliiki qe'ee isaanitti harkaaf harma kute ani kan naan galle gaafa miniliiki xalayaa katabee awurooppaatti ergatu gaafa warri sunis qawwee fi rasaasaan albuudaawwan dheedhii fidee jijjiiratu warra soddaa sanaaf eenyutu qomoodha awurooppaanota moo saba oromoodha akka ta'es ta'u na dhaqqabaa jedhee namichi iyyatee warri duraan diinaa booda qomoo ta'ee miila fardaan duulee dirree aduwaatti lolee injifate yaa qomoo gaafas lolee injifatus galata hin arganne warri seenaa himus hayyoonni habashaa jagnummaa oromoota akkas hin dubbanne dubbachuu baatanis dhugaan hin dhokatu hayyuu baay'ee qabna kan seenaa qoratu hayyoonni habashaa kunoo hanga hadhas dhugaa dabsuuf yaalu malee tokkochi isaaniitu daba seenaa ofii garagalee ilaalu ciminni isaanii fokkisuu irratti seenaa saba biraa jarri hin beeku malee kan dabee bocame seenaan hidda hin qabne kan warra isaaniitu kumaatama jira akkas jedhu kunoo yoo seenaa bocatan nu warra mootiiti aangoodhaaf dhalanne saba qulqulluudha saba hurrii baane namni aangoo keenya mormu yoo jiraate waaqni isan dhiisu bakakkaadhaan dhaasamii furguggate jedhaa sodaachisu yoo barbaadan immoo saba oromoodhaa bishaan keessaa baasu fedhan akkas jedhan eeshiyaa irraa dhufee iddoo Madagaskaar irratti qubate suuta jedhee saawwaniin godaanee gara gaanfa Afrikaatti dhufee babal'ate jedhaa seenaa sobaa deddeebaa barreessu qorattoota seenaa warra adiidiitis hedduu dogoggorsu garuu haqa dabsuuf yaalus doofaan hayyuun jara nama sammuu yaaduuf dubbiin ifa jira osoo akka jarri jedhus dubbiin taa'ee uummanni oromoo jaarraa sana keessaa xayyaara qaba moo doonii tolfate moo akkamiin as ce'e moo akka nabi Musee garba guddaa hindii uleedhaan rukute bishaan gargar saaqee saawwan isaa ofee miilaan keessa kute ajaa'iba jennee yoo gaafanne dadhabbinni isaanii gaafin tuniin kaatii jarri dursee nyaanne kana hayyuun warraa kan seenaa barreessu doofaa dhala namaa qurxummii fakkeessu faallaa tanaa dubbiin seenaa sirrii irraa dhugaa yoo hubanne nu ilmaan kuushiiti hangafa Afrikaa asumatti dhalanne asumatti tolorree asumatti badhanne eenyummaa hadhaatis asumatti gonfanne nutti dhufan malee nuti ittiin dhumne kan nutti dhufeefuu lallabaaf muggaasaan bu'aa hedduu buufu bu'aa biyya kanaaf sirni gadaa buuse qaroomni Aksumii waggaa 1,000tti gita bittaan warraa waggaa 700tti fiduu hin dandeenye tokkummaaf nagaa nu oromoon finne garuu isaan kanan beekan kan isaan boonaniin hayyummaa Salamoon isa Israa'el isa sanyii Yihuudaa dhaga'uun barbaadan beekuus hin fedhan waa'ee sirna gadaa bu'aa sirna gadaa tokkummaaf nagaa yoo isaan dhiisanis hayyoota addunyaa hunda ragaa ba'a kana hunda jechuun koo akka warra sanaa saba kaan ol qabee kaan gaqqabuuf miti hayyummaaf jagnummaan obsaa fi gaarummaan badhaasa rabbiiti ammas kan barbaadu hunduu akkanaaf baru warra harka nu murree haloo baanaa isiniin jedhaan jiru kan jechuu barbaade dhaloonni hadhaatis dhaloonni boruutis hunduu ilmaan sabaa dhugaa barre dhokse kan dhokachuu hin qabne sirri beekuu qaba barreessee kan dhiyeesse Gammachuu Tashitee